Aboo waan gaarii ormi gaa duuba maallaqa isaa waliif baase. Amma mee dhaqii gaafadhu, qarshii takka haa kennu, mee deemiif maaf gaaf. Wanni ati kenniteef, wanni ati gaafattoo kafalte sii deebite, soogidda bitatte, abgadii bitatte, maarree bitatte, ati horiin kee bakka deebi'e ja'a bara. Mee eeysaan dukkaanni keessa kabi, dukkaana keessa, dukkaanni ka Amaaraa jechuudha. Kana achiin ammallee gaa Amaarri kun wanni itti jiru ummata Oromoo kana dhabamsiisuudha duulatti. Lola kaan Eertira guuri, kaan Asmaratti guuri, Eertira guuri, kaan Tigree dabarse, kaan Ogaadeen geesse. Bakka hundatti kaan adda waraanuma Adda Bilisummaa Oromoo kanatti duulchisuudhaan akka namni hundi, ummanni Oromoo gara hundattuu hiramee akka dhumuufi bara. Akka gabaabbatuuf maal ja'a? Nu sobaa bara. Akki ji'oo maymaa abbootiin Amaaraa keessa jiru ጋላና በቅሎ ሲቀመጡት እያባበሉት ነው። Akka jechuun maal jechuudha? Gaangee, gaallaa fi gaangee hogguu horuu barbaadan sossobaniiti jechuudha. Kunoo walaala akkana jechuudha. Maymaashisaa akkana jechuudha. Oromoo fi gaangee hoggaa fe'achuu fedhan sobaniiti fe'atanii. Akkana jechuun gaa maal? Uummata kana sobuu jechuudha. Aboon hin sobamnu. Abadaan namni sobamu hin jiru. Ammoo isin kan duuba dubbiin tun nama dura hin galiniifillee kunoo dhagayaa, nuti isinii himne. Deebisee maal hogguu jaynummaa Oromoo tana arrabsu akka inni jiru የጋላ ዘመቻ እስከ ጨለንቆ ያ maal jechuu? Oromoo yoo loltee lolte Calanqoon dabartu jechuu isaatii beeklaa. Kuni maali gaa? Akka namni hamilee qabu, akka namni muratee duuba hadhaa cinqii waa hunda obsee bilisummaa san hin geenyeef, ka du'e du'ee, ka dhawame dhawame, irra tarkaanfatee ka du'e irra naga duuba bilisummaa san akka hin geenye qalbii cabsuuf akkana godha jechuudha. San bira kuti gaa yoo xiqqoo Oromoon jabanattee ni arrabsaa bara ammas akka jiru. ጋላ ሲሰለጥን በጨረቃ ጃንጥላ ይዞ ሄዳል። Oromoon yoo jabanatte halkan ji'aatiin shamshiyaa qabattee deemti jaalan. Ammas hoggaa maskiinummaa teenyetti maymaaf akka jiru gaallaa qimaal balla injire nyaattuu jamma ifii dur nyaachuu ture sanuma amma garagalee gaa ifii injireen dura dabarfate amma tana ja'a beek. Kaan ammaas maal ja'a? Xoorii diulaa jee, sinqii qabu, waan uffatu qabu, waan nyaatu qabu, abujedii isaa moggatti duuba gaa xiyyitii abbaa lamatti kenne kanatti kenneeti deemaa duulaa jee Oromomatti duulchisa. Wanbadetti duulaa, eenyu boo wanbadeen isa kabade isa wanbadetti duulchisa. Waa takka kan hin qabne, ka nyaata hin qabne, ka waldiillee miilarraa hin qabne ka'ee duulchisa jee. Kaan ka ganda keessaatis bakkatti jalaa bahu hin qabu. Akkana duuba gaa gaffadalam ummata keenya godhutti jira. Amaarri kanatti itti jira. Ummata keenya beekaa kaa jaalawwan Oromoo teenya. Eegaan dubbii tana duuba gaa eega dubbii akkanaa tana duuba akkanaa tun eega nu mudatte maal godhuu qabna? Wanni godhuu qabnu maali? Maaltu nurra jira? Wanni nurra jiru maali? Sheekan jenne, kabiiran jenne, liqamanbar hin jenne. Namnummaan tokkollee namni Oromoo ta'e ka loon horsiisu, ka lafa qotu, dhiira hin jenne, dhala hin jenne, xoorii hin jenne, madabanyaa ka xoor saraayitii keessa jiru ka madabanyaa hin jenne, ka magaalaa keessa jirulleen hundi keenya boru jennee osoo walaawwallu duuba gaa wanni biraa nun qabatini. Wanni nurra jiru duuba nun tuffatamne hundinuu kajeela. Boo Oromoo tana namuu haa qabannu ja'aati. Aboogaa tunqaanii ka'a, obboleen keenya yeroodhaan ka'a. Duba gizeen halafaa kaanu. Haa duba gabrummaa tana gingilannu, irraa facaafnu, sheenaa fi eegeen gara boodaa ejjan. Akkasanitti duuba akka sheenaan booda nutti hin hafne. Mootummaan Amaaraa Dargiin jedhan tuni mootummaa yeroodhaati. Umriin sii baatii ama isiin duraanuu yeroodha. Yeroon sii dhumte amma. Hiikkaan isii gaa maal jechuudha? Ta yeroodhaati jechuudha. Waan tana taateef duuba wanni eenyuun jirtu namuu karaa Adda Bilisummaan Oromoo jirtutti hiriira galfannee, harka wal qabannee, bakka takkaa lafaa kaanee qabachuudha. Yoggaa kaan ammoo sheenaa zalalama akka nutti isin hin qabanne isin hin jenna. Addi Bilisummaa Oromoo haa jiraattu. Iznii Rabbiitiin Oromoon ni mooti. Iznii Rabbiitiin Oromoon haa mootu. Iznii Rabbiitiin Oromiyaan haa bilisoomtu. Iznii Rabbiitiin Oromiyaan haa bilisoomtu. الله أكبر. العزة لله ولرسوله وللمؤمنين. Ka humna qabu, ka izzaa qabu Rabbuma tokko, Rabbii tokko beeynee lafa haa kaanu yaa obboleen keenya. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، الله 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 أكبر. Yaa Goytaa guddaa guddaa hundarraa, nu jabeeysi jabaa cufarraa. Yaa Goytaa guddaa guddaa hundarraa, nu jabeeysi jabaa cufarraa. Oromiyaa yaa biyya bishaan galataa, qananii tantee nu dhiisii ollaa argataa. Oromiyaa yaa biyya bishaan galataa, qananii tantee nu dhiisii ollaa argataa. Oromiyaa yaa biyya bishaan aananii daa'imaa. Oromiyaa yaa biyya midhaan aannanii daa'imaa owwaa qabbantittee sirra wal qixaa edaa tanaaf namuu sirra wal fixaa. Allah Allah Allahu Akbar Allah Allah Allahu Akbar. Oromiyaa yaa biyya. Aboo waan gaarii jii ormi gaa duuba maallaqa isaa waliif baase. Amma mee dhaqii gaafadhu qarshii takka haa kennu mee deemi humaaf gaafa.